الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kabajamtoota hordoftoota Facebook Ali Sufyaan، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda keessan bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, jaalalti Rabbii, rahmanni Rabbii guddaa isirratti haa jiraatu. Rabbi سبحانه وتعالى dandahaadha. Hamtuu hunda isinirraa haa qabu isiniin jecha, guyyaa har'aan tanaa iddoo nuti argamnu biyya Saudi Arabiyaa, magaalaa Jiddaa keessatti argamna. Bakki itti argamnus duba gartee waa'ee hidhamtoota obboleeyyan keenya, lammii keenya, ummata keenya kanneen mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii, isaan san akkamitti deemee ziyaaruu dandeenya waan jedhu wajjin wal qabatee, karaa silaa deemnu san deemnee, karaa san kabajamoo nama ulfaataa, hayyuu keenya, nama jabaa nuti qabnu, duba gartee obbo Amiin Awwal Hassan nifama, obbo Awwal Hassan, dura bu'aa community Jiddaa, isatti dhufne jechuudha. Anaa fi kabajamoo obbo Awwal Hassanii fi obboleessa kiyya Bareetuu Haji Takkaashaa fi Abdallaa taane waan jennu qabna, nu hordofaa jenna. Dura galamee isaan wal isin barsiisa. Hayyuun jabaan, namni jabaan nuti of keessatti qabnu, obboleessa keenya, hayyuu keenya, obbo Awwal Hassan, inshallah baradhaan ni habbi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiititti ضيوف الرحمن jenna nama biyya kanatti nutti dhufu. Sheeyni keenya, sheeka jaalatamaa, zamana dheeraa miidiyaa irratti beeknu, karaa miidiyaatiin darasaa isaaniiti. Karaa wal argaatiin har'a Rabbii waliin fide. Guyyaa Rabbi waliin nama argisiise wal argan. Kanaaf baga Rabbiin isin fide. Umraallee umraa Rabbii isin irraa qeebalu, umraa qeebaltii isinii haa ta'u. Kana bira tartanii ummata keenya biyya kanatti dararaa nurra gahaa jiru kana haga bakka hidhaatitti deemee ummata kiyyanni ilaala jettanii bakka kanatti nutti dhufuun kabajaa guddaadha. Galatoomaa isiniin jenna. Egaa kanatti aansee, haalli biyya kana waggaa kana keessa jiru kun haala dhugamaan murteessaadhallee, dararaan guddaan akka sabaatitti nurra gaheellee, egaa waan hedduu keessa dabarree bakka kana geenye, الحمد لله رب العالمين. Kana ammoo akka keenyatti silaa bakka sanillee haadha hidhanii ummata kanallee laaltan jennee yaaliillee goone, garuu seerri biyya kanaa waan namaan kennineef nutti naan jine. Ammas irra deebi'ee ani galata qabdan. Wanni ani isinin jedhu, namoota hedduutu dhufa biyya kana. Dubaay irraan ni dhufanii, naggaadeen ni dhufa, sheekonni illee dhufanii, namni bakka kana dhufee rakkina ummata kiyyaa hin laala jedhe saba adda addaa irraa dhufa namni. Garuu bakka kanatti dhufinee mee isin laalla, ka hidhaa jirullee hin laalla, ka hidhaa jiru laalloo dadhabne isinuu laallee isinirraa odeeffanna jedhanii bakka kana nama dhufuun galata guddaa qabdanii, galatoomaa, galatoomaa isinii jedha. Gabaabsee ammoo haala amma argitanii keessa jiru kana yeroo yoo arginu bal'inaan irratti haasa'uu dandeenya. Yaadna qabu ammaaf kanuma. Bilisii kabajamoo jaalatamuu irraa baga Rabbi si fide, baga Rabbi si fide. Wayii walumatti isheen darasaan sheekatti akkasitti baramanii, isheen gaangeen deemanii, nuti darasaan jala deemaa waan. Kanaaf dhugaa Rabbiititti baga Rabbi si fide. Umuraa keessatti haa isin ta'u. Rabbii nagaan inni bakka dhuftanitti isin haa deebisu. Amma osoo irratti dhaabata. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee community Jiddaa, durataa community Jiddaa akkaan galateeffannaa jennaan. Akkaataan isaan ittiin keessummachiisan wallahi waan hedduu nama gammachiisu. Yaalii tattaaffii cimaa godhuudhaan akka waan san waan jeessuudhaaf hedduu tattaaffii godhan, garuu haalli mijaa'uu dhabuudhaan waan kana hin taane. Garuu akkaataa isaan irraa odeeffannee fi wanni as keessa deemaa jiru waan hedduu nama abdii namatti godhu. Saniif inshallah isaaniif illee jajjabaadhaa, fuulduratti deemaa jechuu dhaamsa gorsuu barbaada. Kabiraa warri mana hidhaa jirtan, Rabbiin sabrii isiniif haa kennu. Wanni kun Rabbumaa fide. Inshallah Rabbiin inshallah haala keessa keessa jirtan kanarraa haala caalutti Rabbi isinii haa jiru. Haala jiru du'aa'een isin cinaa dhaabbannaa inshallah. Isinillee jajjabaadhaa, obsaa obsa isinii dhaabna jechuudha inshallah. Mee Alii maal? Galatoomi obboleessa kiyya Shaafii Abdallaa, akkasumas hayyuu keenya obbo Awwal Hassan, galatooma isin jecha. Obboleen kiyya, waan asirratti dabalachuu barbaadu yoo jiraate, nuti magaalaa Jiddaa seenne galgala Arbaa ture. Bullee ganamtiisaa dhufne nu. Bakki dhufne osoo bakka takka hin deemne, osoo hattaa haajaa umraa keenyaatillee hin fixanne, obboleeyyan keenya warreen mana hidhaa jiru dubbisuu barbaanna, qoonsila Itoophiyaa nu geessa jennee, wallaahi ganama kaanee dhufne. Osoo haajaa takka itti achi seen obboleessi keenya Fu'aad obbo Awwal Hassan bira nu fidanii jechuudha. Obbo Awwal Hassan illee hin teenye, guyyaa sanirraa jalqabee ambaasaaddara wajjin haala nu mijjeessuudhaaf walii gad fiiganii arratti ballamni nu qabame jechuudha. Ballama arra nu qabame kanarratti harka qullaan illeen obboleen keenya kana hin ziyaaru. Warreen mana hidhaa jiru kun nyaatatti haajaman, dhugaatiitti haajaman, dubartii haffaasatti haajamtuu jira, daa'ima aananitti haajamuutti jira. Kana hunda ni binnaa jennee kaleessa nuutu gama supermarketaa fiigu jiru obbo Awwal Hassanitti bilbillee, akkana goona akkam jettanii jennaan, waan kana achi geessuun dhorkaadha, hatta communityn Jiddaa nuti kaasitti walitti qabne storage guutee jira, mootummaan nyaataas ta'e dhugaas achi naquu dhoorkitee jirti, nuutu nafaqaa kuni hojii keenya, dhimma keenya nun ja'anii, saniifuu yoo bittan asumatti badee hafaati dhiisa nun ja'aniiti kun storage guuteeti taa'aa jechuudha. Inni silaa communityn Jiddaa walitti qabdee asiin taa'u jiru. Akkasii wajjin arra duba gartee ballama nu qabsiisanii, osoo hedduu dhiibbaan guddaan irra jiru, osoo mashguula ta'anii jiranii ballama nu qabsiisanii ambaasaaddartichaa wajjin wal nu qunnamsiisanii turanii jechuudha. Ambaasaaddartichi illee obbo Abduun, ambaasaaddar Abduun galatoomu, baay'ee nu keessummeessan, kabajaan nu ol naqanii, osoo busy ta'anii jiranii wanti jiran san dhaabanii hanga daqiiqaa 10 15 takka waliin teenyee haasoynee jirra. Akka duba gartee fuuldurri bareedaa tahee jiru, inshallah yeroo gabaabduu keessatti uummanni kun hidhaaf akka bahuuf deeman, wanti hundinuu akka karaa qabatee jiru, izni Rabbiitiin suuta suutatti adeemsaan akka duba gartee irra gahaa jiran nutti himanii jiranii jechuudha. Kana isiniif ibsuu barbaanne. Kana birallee taree Nabi Nakkiji alayhi salaatu wassalaam, namni ilma namaatiif galata hin galchine Rabbiif illee galata hin galchuu jedhe. Kanaaf duba gartee waa hunda dura eega Rabbiif galata galchine booda, dhugumatti onneerraa kan ka'e kabajamu obbo Awwal Hassan, yeroo nu qabdanii waan kana hattaa bilbilaallee nu hubachaa, ballamni keessan akka nuun jechaa, bakka nu kennitanii ballama kana nu qabsiistanii akkana nu kabajuu keessaniif dhugumatti ulfaadhaa, galatooma. Obboleessa kiyya nooraa jiru duba gartee Fu'aad, innillee eega dhufne as isa kan duba gartee makiinaa isaatiin olii gad nu deemu jiru, as osoo illee nu fidee haala nu mijjeesse. Atillee duba gartee galatoomii. Akkasumatti duba gartee ambaasaaddarri Itoophiyaatti illee, qoonsila Itoophiyaa obbo Abdulleen, hundi keessan galatoomaa isin jenna inshallah. Kanaaf obboleeyyan keenya, biyya tana dhufnee osoo lammii keenya, obboleeyyan keenya hin laalle hin galluu jennee murteeffanneeti ballama kana fardiin jala deemnee turre jechuudha. Garuu ammoo wanti hundi adeemsa qaba, heeraa fi seera qaba. Akkanumatti abbaan fedhe mana hidhaa san dhaqee laaluu hin danda'u. Bakka san duba gartee waraqaan katabamee, if dura ballamni qabatamee, eenyummaan nama kanaa qoratamee akkasitti dheeyxaa jechuudha. Hattaa san nutti hime ambaasaaddari, isin dhiisaati anuu ka bakka kana biyya Itoophiyaa tana bakka bu'ee taa'u achi dhaqee ummata san laaluudhaaf waraqaa katabee ballama qabadhee suutatti akkasitti dhaquu danda'a malee akkanumatti kee dhaquu hin danda'u jee. Nutillee yeroon asitti qabnu hedduu gabaabaadha. Yoo Rabbi fedhe nuti inshallah guyyaa 2 3 booda asii kaanee deemnaa jechuudha. Ballamni immoo yeroo kanaa ol waan fudhatu haalli jiru mijjaa waan turre malee, silaa obboleeyyan keenya warreen mana hidhaa keessatti dararamaa turan san isaan arguudhaaf, haala isaan keessa jiran laaluudhaaf, rakkoo isaanii san wajji seennee qooddachuudhaaf hedduu hawwinee dharraanee turre jechuudha. Sa'a meeqa, sa'a amma jiru kana keessatti osoo fatara nyaanne, osoo laaqana nyaanne, amma reefuun tana eegganamaan tanaa buna qofti dhugnee jechuudha. Duba gartee waan kana bakka itti goonu malee hin deemnu jennee. Haa ta'u gaa, wanni jiru kana, haalli nuti keessa dabarres kana. Ammoo du'aayin isin bira jirra insha Allah. Waleen keenya, hidhamtoota keenya, rakkattoota keenya, Rabbiin isin jibbeetii miti kan achi keessa isin kaa'e, fatanaadha duba garte. Kanaafuu yeroo gabaabduu keessatti furmaanii dhufaa, humaa yaadina. Nutilleen du'aayin isin bira jirra. Hanga dandeenyutti waan dandeenyu usluubaan, adabaan, naamusaan, kabajaan karaa silaa deemu qabnu san deemnee hanga nam tokko achi keessatti hin hafne. Hidhaa baasuudhaaf waan silaa godhuu dandeenyu hunda dandeettii Rabbi nuuf kenne ni goonaan ja'a. Dhugumatti galatoomaa, ulfaataa. Yoo Rabbi insha Allah waan kana jalaa nafuutti deebina. Awwali na bira jiru kana yoo inni walitti jiraatan carraa siif kan insha Allah. Galatooma, galatooma. Carraa kanatti fayyadamee haala amma karaa tikeeta muratanii dhufuun deemuu carraa sana argannee ture. Tokkoffaa, diplomaata hin qabnu. Waan isin ajaa'ibsiisu, safiira isin argitan kana qofa jira. Diplomaata maraa biyya nurraa deebisan yeroo kana keessa. Yaa sun deemsa mootummaati. Maaliif akka ta'e isaan jijjiirama akka mootummaati. Ammoo sa'a kanatti silaa jijjiiramni sun nuuf yeroo xiqqoo dabaluu qaba ture mootummaan. Haala keessa jirru kanaa walitti ilaalanii mul'atanuu ture. Wanni nama gammachiisu ammoo diplomaata illee nurraa kaasanii namoota karaa ofii fedhuun bahuu barbaadu mootummaan Suudii karaa nu banti. Guyyaan nama 250, nama 260 bassamsiifnee tikeeti muratee ofiin deemuu jalqabe namni. Kana namtichi kana amma ambaasaaddara isin argitan kana qofatu dalaga. Isa ana nama lama, nama sadii namni as keessa. Kanarratti dhaamsi ani dhaamsuu barbaadu. Namoonni ilmaan namaatiin deemu nu harka qabamaniiti barbaadan. Ilmee namaa fuudhanii xiyye jedhanii wayita achi fidan wattaaddara qabuu jalqabe. Namoonni akkasii sun waan akkanaarraa akka of eegan. Warroota gaafa san qabaman kafaalaa fuunee baafa. Maaliif asii mas'uuliyyaan finnee koominiitiif konsulatu fidee mas'uuliyyaa fuunee asitti deebifne. Ammas karaa nu harkaa cufan. Deebi'anii ammoo nu banuu deemaa jiranii, gaafa nu banan namuu ilmee ofiitiin akka deemu. Namni ilmee namaatiin deemu yoo xiqqaate biyya kanatti namni wanjalaan yoo qaban, wanjalli biyya kanaa ni ulfaata, akka biyya biraatiin miti. Waan akkanaa irratti of eeggannoo godhaa jedhee carraa kana fayyadamee dhaamsa dabarfachuu barbaada. Kan lammaffaa, namoota hidhaa jiru yeroo gabaabaa keessatti kan gara biyyaa akka deebi'an Rabbi yoo jedhe abdii guddaa qabna. Garuu haga humna keenyaatiin achi keessatti illee ka dhibame gargaaru. Kanaan dura sheekota ji'a 2 3dhaan ture ture achi keessa. Information sun bira gahee. Shee Adam yeroo Makkaa kanarra nama waggaa 47 Makkatti daaral hadiisitti karaasisaa ture haa ta'u. Namoota akkasii namoota information nu bira dhufee qabannee guyyaa 3 keessatti dhagahee guyyaa 3 keessatti gara akka biyyaa deeman godhu. Ulamaa'iidha. Nama sinniin deemee namoota akkanaa kan ammallee Madiinaa irraa, Makka irraa, Xaa'iif irraa, Jidda irraa haa ta'u, ulamaa'ni yoo kan qabamu taate information dafaa nu biraan gaha. Guyyaa 2 hidhaa keessa buluu hin qabu. Ulamaan ulamaa kan umriin deemu. Umriin hin jira, diiniin Rabbii hin jira. Kanaaf namoota akkasii sanii akka communityitti illee carraa awwalaa mootummaallee waan kana eeguun amantan jedhanii nu kennanii jira. Dhaqanii manduubni isaanii hin laala, akkasitti ofirraa deebissaa jirra. Kanarratti namoota dhibame sukkaaraan haa ta'u, daqxii haa ta'u, wanni akkanaa kunillee carraa walitti kennanii fi waliigalatti yeroo gabaabaa keessatti martuu biyya isaatiitti hin galaa insha Allah. Baada usri yusra, cinqaa booda fatratu jira. Ammoo fatratti ba'uu kaane Rabbi fatratti nu haa baasu. Keessummoota keenya duyuuf rahmaan baga nagaan dhuftanillee, nagayaan illee Rabbiin bakka dhuftanitti illee isin haa deebisu. Amaana akka Islaamaatitti illee, akka Oromoo biyya saniititti illee, Ameerikaaf qabriidhaan qaxannullee dhufuun hin malan beekamu. Akkasitti Rabbi nagaan isin haa deebisu jechuu barbaadu. Assalaamu alaikum warahmatullahi. شامي عطوه هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaadni nan qabu, dhugumatti ustaaza Sufyaan achirraa ka'anii haajaa dhuunfaa isaaniitiif dhufanii, umuraa isaaniitiif dhufanii, garuu utuu umuraa kiyya tana dura dhimma lammii kiyyaa kanaa dursuu qaba, dhimma ijoollee rakkataa jiran kanaa dursuu qaba jedhanii gara na dhufanii. Nama hedduutu dhufa, akkuma isaan jedhanitti nama hedduu dhufa bakka tana, garuu namni qaamaan achi dhaqee gaafatu illee hin jiru, namni kanatti yaada dhufee dabarfatu illee ni xiqqaadha. Walumaa galattu waan special thank you sin jechuun barbaada. Hanga naannoo hin qabu. خلاص إن شاء الله galatoomaa ulfaata warra dubbii isaan jaan takka talee dubbatan keessatti adaraa dhaamsa hayyuun keenya dabarsan dhageessanii jirtan warri ilmoo nama kadhatanis warri ilmoo namarraa futanis riyaala xiqqashoo takka jecha rabbii keessa sodaadhaa. Ihibillee halaaka keessa galchitanii namallee halaaka keessa hin galchina. Atileen haati ilmoo deesse ilmoon ji'a sagaluu si keessa teessee dhukkubsite obsii taaniin ilmoo quba takka illee taatu. Isinillee warri riyaala hanga xiqqaa takka jechaa jettanii maallaqa ilmoo namarraa futan rabbii keessa sodaadhaa. Dhiibbaa biraa gootanii carraa silaa namni biraa hidhaatti bahu hin cufinaa waan xiqqaa takka jettanii. Kanaaf waan hojjettan keessatti carraa walii banaa, waan hojjettan keessatti karaa walii banaa, goflaa walii bal'isaa deemu aadaa haa godhannu isin jaa kheyri waliin nu haa deebisu. Ulfaadhaa barakallahu fiikum. Ayyee obbo Fuadaan mee yoo yaada qabaatan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenyaan ustaaza keenya Ustaaz Alii Sufyaan guyyaa dura magaalaa kana seenee irraa eegalee akkaan isaa wajjin wal arge wanni dura na gaafate obboleeyyan keenya kan mana hidhaa jiru akkamitti dhaynee ilaaluu dandeenya waan jiru yaada naa dhiyeessan akkasumatti isaa fi obboleessa keenya Ustaaz Shaafii wajji taanee qunsilaa Jiddaa dhufnee itti gaafatamaa community magaalaa Jiddaa obbo Awwal Hassan wajji wal garsiisnee akkasitti obbo Awwal Hassaniis sagantaa guyyaa har'aatiif nu qabee haala nu mijjeesse haalli achi dhaquu waan ulfaataa ta'e jecha itti gaafatamaa ambaasaaddara magaalaa Jiddaatti wajji walitti fidee haasawaa gaarii waliin godhanii yeroo gaarii waliin dabarsanii kanaafuu obboleessi keenya Ustaaz Alii Sufyaan wallaahi dhimma uummata keenyaa kanaaf jecha haajaa isaa hunda booda aanseeti waan kana dalagaa jira. Isaas wallaahi rabbi jazaa isaa haa kafaluufi obboleessa keenya Awwal Hassan jechuun namuu warri naannoo kana jirtan namni beekanii nama hawaasa keenyaaf hedduu takka halkaniif guyyaa dhaabbatu keessaa nama tokko. Kanaafuu innillee namni nama keenya bira kutee hawaasa akka biyyaattis nama tajaajilaa jiru galata guddaa qaba. Obboleeyyan keenya kanaafillee yeroo isaa waan dalagaa isaa hunda dhiiseeti eega ganama nu wajjin jira bakka kana. Kanaafuu innillee haa galatoomu hedduu takka galatoomu jira. Barakallahu fiikum insha Allah. Asli.